الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Waleeyyan، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akkam jirtu? Nagumaa, fayyumaa? Sabaa alkhayri isiniin jenna. Warreen peejii Abuu Furqaan jalatti argamtan hundi keessanuyyuu nageenya Rabbii, rahmanni Rabbii isin wajjin haa jiraatu isiniin jenna. Share gochuun, like gochuun wal biraan gahaa isiniin jenna. Darsii Ramadaanaa keessa jirra. Wujuubi sawmi Ramadaana jettu keessa jirra. Hadiisa 28ffaarra jirra. Maashaallah, Allahu akbar. Warra ammallee irraa baratee khayrii baatii kanaallee waffaqamee jiru Rabbi nu haa taasisu isiniin jenna. Obboleeyyan keessan biraa, wallaala biraan share, like gochuudhaan ammallee biraan gahaa isiniin jenna. طيب. عن طلحة بن عبيد الله رضي الله عنه، طلحة ilma عبيد الله odeeffamee Allaan jibbannata irraa fageessu، قال ni jedhe: جاء رجل، gurbaan tokko ni dhufee jedhe، إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، gama ergamaa Rabbiidhaatti dhufee، من أهل نجد، warra baadiyyaarraa katee jechuudha. Warra baadiyyaarraa dhufe، ثائر الرأس، ka mataan isaadhaa kuturuu yookaan baakaa ta'e jechuudha. Mataan isaa gargar faca'aa jechuudha. Dhukkaawaa jechuu bara. يسمع، ka dhaga'amu jechuudha. دوي صوته، gungumiin sagalee isaadha. Yeroo deemu kana gungumaatti deema jechuudha. Ofiin haasawaa deema. Ammallee inni kamaraataati jechuudha. Kamaraataa of godhaa, mataan isaa guduruu ni beeytaniimi, uummata keenya amma maraataa shaaraarra deemu, mataa foffoo'ee foffoo'ee dhukkaawee deemu kan akkas fakkaata jechuudha. Ofiin haasawaan deemu maraataan kunis akkuma kanatti ofiin haasawaa deema jechuudha. Sagaleen isaa immoo, gungummiin isaa ni dhagahamaa، ولا يفقه، hin dhagaa, addan bahu jechuudha. Hin faamu. ما يقول، wanni inni jedhu nama addan bahu. Gidee akkana jedhu sagalee dhagaayama malee wanni inni jedhu kun immoo gargar namaan bahuu jedhe. حتى دنا، hanga dhufee dhiyaatutti dhufe jechuudha. Hanga ammallee ergamaa Rabbii dhiyaatutti. فإذا هو، waqta kana, wagguma kana daa'e daahinninu، يسأل، ni gaafata، عن الإسلام، islaaminaa irraa gaafataa jira jechuudha. Islaaminaa maalii jedheeti islaaminaa irraa gaafataa jira. Jennaan فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbiidhaani jedhanii, islaaminaa jechuun jedhanii خمس صلوات، salaata waqtii shanii salaatuudha. في اليوم والليلة، halkaniif guyyaa keessatti jedhan. Isin galee? Jennaan فقال، ni jedhe gurbaan، هل علي غيرها، ka biraa narratti ni jiraa jedheen, salaata waqtii shanan malee salaanni biraa narratti ni jiraa jedheen. Jennaan قال، ni jedhe ergamaan Rabbii، لا، lakki, hin jiru jedhan, waajibinnaadhaan sirratti hin jiru، إلا أن تطوع، yoo sunnaa goote malee, yoo sunnaa salaatte malee, waajibni salaatuma shanan qofatu sirra jiraa jedhe. Jennaan قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ammallee ergamaan Rabbiidhaan jedhanii gama salaataatiin akkasii، وصيام رمضان، baatii Ramadaanaa waajiba soommanuudha jedhee ittime. Jennaan قال، ni jedhe gurbaan baadiyyaa kun، هل علي غيره، waajiba malee immoo soommana waajibaa malee ka biraawoo narra ni jiraahii jedheen. Jennaan قال، ni jedhe ergamaan Rabbii، لا، waajibinnaadhaan sirratti hin jiru jedheen, waajibaan waajibuun baatuma Ramadaanaa qofa، إلا أن تطوع، yoo sunnaa soommante malee, sunnummaadhaan immoo ni jira, waajibinnaadhaan sirratti hin jiru baatii Ramadaanaa malee jedhaniin. قال، ni jedhe ammallee raawwiin، وذكر له رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii akkasumatti itti oofanii ni dubbatanii fi الزكاة، ammallee zakaa waajibaa ni kennita jedhanii jedheen. Jennaan قال، gurbaanni jedhee، هل علي ammallee غيرها، zakaa waajibaa malee ka biraa waajibni biraan irratti ni jiraa jedheen. Jennaan قال، ni ergamaan Rabbii، لا، waajibinnaadhaan sirratti hin jiruu jedheen. Maal male? إلا أن تطوع، yoo sunnaa goote, yoo sadaqaa sunnaa yoo kennatte, waajiba ofirraa eefa baafte, waajibumnaan sirraa bu'eera, yoo sunnaa biratti dabalatte malee. Sunnaa kennan sadaqaa aadii akkuma kanatti kennatanuu jechuudha. Jennaan قال، ni jedhe ammallee raawwiin Xalhaanii، فأدبر الرجل، gurbaan garagale fudhatee ammallee ni kute. وهو يقول، ammallee haala jedhuun ergamaa Rabbii biraa deeme jechuudha. Maal jedhaa? والله، Rabbii kiyyaan kakadhe، لا أزيد، ammallee hin dabalu، على هذا، waan nama ergamaa Rabbii irraa fudhee jiru kanarratti hin dabalu، ولا أنقص، irraallee hin hir'isu jedhe. Salaata shanan salaattee. Soommana ammallee soommantee zakaa kennannaan maaluma si hafere? Sii galee? Kana ittiin dabalu irraalleen hirrisuu jedhe. Jennaan qaala Rasuulullah sallallahu alaihi wasallam ergamaan Rabbiidhaani jedhan aflaha dhugumatti milkaahee jedhani. In sadaqa yoo akka jedhu kanaan ka dhugaa dubbatee itti hojjatu tahe dhugumatti waa milkaahe. Namni akkasitti salaata shanan salaatee, sunnaatti dabalatee, soommana waajibaa soommanee sunnaa dabalatee, zakaa waajibaa kafalee zakaa sunnaas dabalate milkiin isaa waan hammallee jechuudha shakkan qabu jechuudha. Milkiin isaadha haqiiqaadha jechuudha. Kanaaf obboleewwan kiyya warra mirkaa'u Rabbi warra milkaa'u irraa Rabbi nu haa taasisu. Warra waajiba waajiba isaatti eeggatee, sunnaa sunnaa isaatti eeggatee, akka kanaan ammallee itti dalagatee, khaatimaan isaa tolee guyyaa boriillee khayrii isii har'a asit dalagaa jiru ka waajibaa waajiba ka sunnaa sunnaa dhaqee argatee jiru Rabbi nu haa taasisu isiniin jenna baarakallah. Akhrajahu al-Bukhaariyyu wa Muslim hadiisa Bukhaari Muslimiitu baase jechuudha. Eeshi an Salamata bin al-Akwa'in radiyallahu anhu Salamaa ilma Akwa irraa odeeffamee Allaah jibbanna irraa fageessu annahu Salamaan qaala ni jedhe kuunnaa ni taane jedhe fi Ramadaana baatii Ramadaanaa keessatti ni taane alaa ahdi Rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam ammallee zabana ergamaan Rabbiidhaa jiru jedhe. Man shaan abbaan fedhe saama ni soommanaa jedhe. Waman shaa abbaan fedhe immoo afxara nyaateetiyyi faftada ammallee ni kafala bixaami miskiin miskiina nyaachisuudhaan soommana abbaan fedhe soommanee oolcha abbaan fedhe immoo soommanuu dhiisee nyaateetiyyi bakka soommanaa immoo nama nyaachisaa jedhe zabana ergamaan Rabbiidhaa jiru keessatti osoo ammallee aayanni hin bu'iniin duratti jechuudha. Hattaa unzilat haazihil aayatu hanga aayatattiin kun buututti. Faman shahida minkumu shahra namtichaan baatii ramadaanaatti dhaqqabee ga'e jedhe falyasumhu haa soommanuu jechuun hanga aayanni kun ammallee hin bu'initti kalas maal godhamaa ture? Namni jechuudha abbaan fedhe ni soommana abbaan fedhe immoo nyaateeti ammallee jechuudha kafala. Eefa immoo aayanni bu'ee namni ammallee jechuudha soommana baatii ramadaanaatti ga'ee jedhe hundii soommanuu qaba. Namni fayyaa hin qabne yoo ta'e yoo musaafira ta'e malee kaan irratti nyaachuun hin tahu soommanuun dirqama jechuun aayanni dirqamaa kun osoo hin bu'iniin duratti akka barbaanne godhaa turre yoo feene ni soommanna gaafa barbaanne soommannee gaafa barbaanne nyaannee xiyyi nama nyaachifna jedhe. Eefasii immoo dhufee aayanni dhufee aayata kana hadiisa kana immoo shaarame jechuudha. Maaliif Qur'aanaan ammallee abbaan barbaade haa nyaatu abbaan barbaade haa soomunu jechuun hin jiru jechuudha Qur'aana keessatti. Kan ammallee namtichi fayyaa hin qabne yoo ta'e qofa, yoo nama musaafirummaarra jiru yoo ta'e qofa gaafa sana maal godha? Yoo nyaatee soommanaa namni fayyaa hin qabne dhugaadha fayyaa hin qabu gaafa fayyee lakkoowwatee guyyaa hanga nyaate kafalt qadaa kafala. Namni musaafirummaa jirus hanga musaafirummaa jiru kana nyaatee gaafa biyya isaatti deebi'ee jedhe soommana isaarraa hanga nyaate ni kafala jechuudha. Kanaaf aayata kanatu hadiisni kunillee kanaan ammallee fassaramee shaaramaa jechuudha. Akhrajahu Muslimuun hadiisa kana immoo ammallee jechuudha Muslimiitu gabaase jechuudha. Inni biraan Aayishata radiyallahu anhaa Aayishaa irraa odeeffamee Allaan jibbana sirraa fageessu anna Qureeshaan ammallee ummanni Qureeshiidha kaanati ni taate. Tasuumu ammallee ka soom taate yawma Ashuuraa'a Baatii Ashuuraadhaa guyyaa kudhanii baatii Muharram irraa ka soommantu taate. Fil jaahiliyyati ammallee jaahilumma zabana wollaala keessatti. Zabana wollaalaa keessatti baatii Ashuuraa kana ka soommanan ta'e. Summa amara Rasuulullah sallallahu aleyhi wasallam eeganaa ergamaan Rabbii ni ajaje bisiyaamihi soommanuu guyyaa Ashuuraa kana soommanaa jedhuudhattillee ka ajaju tahe. Hattaa furida Ramadaanu hanga baatiin Ramadaanaa dhufee dirqama godhamutti jechuudha. Gaafa baatiin Ramadaanaa dhufee dirqama hin godhaminitti Ashuuraa kana soommanaa jedhee illee itti ajaja namuu ni soommanaa jechuudha. Eefa immoo baatiin Ramadaanaa dhufee waajiba tahee achumaan baatii Ramadaanaatti garagalee jechuudha. Waqaala Rasuulullah sallallahu alaihi wasallam Nabiin Rabbiidhaan jedheen man shaa'a namtichaan fedhe falyasumhu guyyaa Ashuuraa kanallee haa soommanuu jedhe. Waman shaa'a namtichaan fedhe hoo? Afxara ammallee haa furuu jedhe. Dirqamaa miti, sunnaadha. Waajibinnaat jira waan ta'eef, soommanni waajibaa ka dirqamaa dhufee jira waan taheef, duraan gaafa waajibinnaan hin jirre hunda namaayyuu ka itti ajaju soommanaa jedhee ajajaa ture. Eefa immoo baatiin Raamadaanaa dhufee waajibni waajiba ta'ee godhamee jedhe, kalas abbaan barbaaddan soommanaa, abbaan barbaaddan dhiisaadha jedhe. Sunnaadha. Khayrii qaba waan taheef, khayrii yoo ni barbaadde ni soommanta. Yoo immoo khayrii hin qabde hoo ni dhiifta jechuudha, baara yoo khayrii hin barbaanne jechuudha. Baarakallahu fiikum. Akhrajahu Muslimuun, akhrajahu al-Bukhaariyyu wa Muslim, Bukhaari Muslimiitu hadiisa kanallee gabaase jechuudha. Inni itti aanu immoo عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم، نبي ربي داني جدني، أو قال يوكاني جده، قال أبو القاسم راوين جد، أو قال يوكا راوين أبا هريرة جده، قال أبو القاسم، أبو القاسم جده صلى الله عليه وسلم: صوموا لرؤيته، رمضان كان صومنا، baatii Ramadaanaa kana ji'a arguudhaan soommanaadha. Gaafa soommanuu soommanni dhufee eegalamuu deemu baatii Ramadaanaa kana bahuusii mul'atuusii ilaalaa soommanaadha. Wa afxiruu, baatii Ramadaanaa kana immoo furaadha, liru'yatihi, baatii ammallee Shawwaal arguudhaanii jedhe. Osoo baatii Shawwaal hin argin ammallee hin furinaadha jedhe. Fa'in ghubiya, yooniif ammal fa'in gubbiya yookaa gubiya gubbiya, yoo aguugamee jedhe, aleekum, isin irratti yoo sataramee jedhe, baatiin Ramadaanaa kun yoo ammallee duumessaan, roobaan, waan garaa garaatiin yoo mul'achuun dhokatee isin irratti haguugamee jedhe, fa'akmiluu, guuttadhaadha, iddata Shacbaana 30 jechuudha. Baatii Shacbaanaa kana 30 guuttadhaadha jedhe. Isinii galee? Baatiin Shaabaanaa kun hin guutamne jechuudha. 30 hin guutamnee mire, gaafa inni 29 ilaalamee yoo baatiin Ramadaanaa mul'attee jette Ramadaanni ni soommanama. Yoo immoo guyyaa sana duumessa tahee ilaallaan mul'achuu dhabee hoo Shaabaanni 30 guutamaa jechuudha. Akkuma kana gaafa furiinsaa isoo gaafa baatiin Ramadaanaa ilaalamee gaafa 29 dhaqee soommanamu jiini kun ni ilaalamaa jechuudha. Yooniif mul'atee jedhe, kalas baatiin Shawwaal mul'annaan soommanni ni hiikama. Yoo immoo duumessaan waan garaa garaatiin argamuu dhabee soomanni 30 guutamee akkasitti hiikamaa jechuudha. Isinii galee? Baarakallahu fiikum. Akhrajahu al-Bukhaariyyu wa Muslim, hadiisa Bukhaari Muslimiitu gabaasee jechuudha. Inni biraa وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال، Abdallah ilma Umar irraa odeeffamee, Allaan jibbanna isaa irra irraa fageessu, qaala, ni jedhe Abdallah ilma Umar: taraa annaasu, ormi ni arganii jedhe, alhilaala, baatii Ramadaanaa kana namoonni ni arganii jedhe. Garii namaatu jiraa mire, hundi namaan argu waan ta'eef namni gariin ni arganii jechuudha. فأخبرت رسول الله صلى الله عليه وسلم، dhaqeetiin ergamaa Rabbiitti odeesse: yaa ergamaa Rabbiidha, أني رأيته، ammallee an baatii Ramadaanaa kana argeetiin jira jedheen. Sini galee? Baatii Ramadaanaa anis argee, gariin namnillee argeeti jira jennaan, hayyee jedhee, فصامه, ammallee soommane. Ergamaan Rabbi achumaan soommana hidhatee, وأمر, akkasitti ajaje, الناس, namallee, بصيامه, namaanillee soommanaadha jechuu akkasitti ajaje. Baatii Ramadaanaa namni amanamaan, namni ammallee adiliin yoo argee, namni haqaa jechuudha, namni dubbiin isaa fudhatamaan yoo argee dhufee baatii agareen jiraa jedhe, adilummaa isaa laalamee ni soommanamaa jechuudha. Hunda namaatti mul'atu waan ta'eef namni haqaan deemu. Akkasitti Abdallaa ilma Umar warra ammallee saabaa jaliil, saabaarraa beekamaadha waan ta'eef, argee dhufee jennaan, kalas akkasitti ergamaan Rabbii soommanee namallee soommanchiise jechuudha. Har'a keessattis warri haqaa, warri ammallee jechuudha beekamaan, ammallee diin kanarratti gaffageenyaan warri diin qabu, warra ammallee minnaa osoo hin taane, warra fakkeessaa fa'aa osoo hin taane, wagguu arganii sooman, baatii Ramadaanaa argeen jira, ji'a argeen jira jennaan, kalas gaafa sana ni soommanamaa, namaanillee bor soommana jedhamee ni ajajamaa jechuudha. أخرجه أبو داود وصححه الألباني، إمام الألباني حديث كان سيقولنس في صحيح سنن أبي داود keessatti jechuudha. Kanaaf obboleeyyan keenya, Rabbi nurraa jaallatu, Rabbi nurraa haa qeebalu, warra irraa qeebalame Rabbi nu haa taasisu. Kanaaf share gochuudhaan, like gochuudhaan dubra dhaabbadhaa isiniin jenna. Egaa kana fakkaatti darsiin keenya. Sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.